Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtootaa fi hordoftoota teenya nageenyi keenya kan kabajaa bakka jirtan hundatti isin haa ga'u isinin jedha. Egaa amma dura jechuudha akkaawuntii PayPal akkamitti akka banachuu dandeettan isin agarsiisaa jira jechuudha. Egaa ammallee mootu steep biraatiin karaa salphaa ta'een akkaawuntii PayPal ka biyya hundatti dalaguu danda'u, addunyaa hundarratti dalaguu danda'u. Akkasuma mootu VPN tokko malee location tokko osoo hin jijjiirre akkasuma Mastercard, Credit Card fi Debit Card tokkocha osoo isin hin gaafanne jechuudha. Bakkuma jirtan teessanii salphumatti akkamitti akka banachuu dandeettan isin agarsiisa jechuudha. Ka fooyyee dhufe jechuudha akka ajaa'ibaatti jechuudha. Akkaawuntiin PayPal fakkeenyaaf maallaqa geemii irraa dalagan akkasuma application irraa akkasuma mootu websaayitootaa fi TikTok irraa maallaqa dalagan hunda jechuudha. Akkaawuntii PayPal ittiin baafanna jechuudha. Kanaafuu namoonni hedduun akkaawuntii PayPal jechuudha ka verify ta'e argachuu dadhabanii hedduu rakkachaa jira jechuudha. Kanaafuu akkaataa amma itti banu kanaan akkaataa amma isin agarsiisa kanaan tokko tokkoon step isaa osoo irra hin dabarre yoo ka baratan taate bakka jirtanii akka ajaa'ibatti itti fayyadamuu dandeettan. Egaa step dhaan deemnaa hanga dhumaatitti na hordofu hin dagatinaa isinin jedha. Egaa viidiyoo tana yeroo eegaltan like gochuu hin dagatinaa. Namoonni mana keenyaaf haara taatanii mootu asumaan subscribe gochuu hin dagatinaa isinin jedha. Egaa hanga dhumaatitti na hordofaa. Egaa maal goona seetan Google Chrome mobile keenyarra jiru keesseenna jechuudha yeroo duraatiif jechuudha. Sana booda erga haara kanaan Google Chrome keenya keessenne maal gochuu qabna gubbaarra kunoo sarara tuqaa sadii gamanatti argamtan yeroo takka haala kanaan gadi tuqna jechuudha. Sana booda maal goona history keenya jechuudha waan amma dura fakkeenyaaf Google Chrome irratti search goona jechuudha. Isa sanniin kunoo asitti jechuudha history bakka jedhu kana keesseenuudhaan achi keessaa balleessina jechuudha guutumaan guutuutu jechuudha. History keenya achi keessa jiraachuu hin qabu jechuudha fakkeenyaaf haala kanaa jechuudha. Kanaafuu maal goona kunoo history keenya akka itti qulqulleessinu kunoo asitti clear browser kan jedhu kana bakka kana haala kanaan akkana gattuina jechuudha. Sana booda erga haala kanaan gattuina jechuudha kunoo asitti jechuudha bakka kanatti jechuudha all the time kan jedhu irra goona jechuudha. Fakkeenyaaf amma last hour irra jira. Kanaafuu haala kanaan bakka kana gattuina jechuudha. Sana booda gama gadhaan irratti kunoo all the time tan juttan irratti haala kanaan akkana gaddeefna jechuudha. Sana booda gama gadhaan kunoo asitti jechuudha isii tana haala kanaan Google Chrome keenya clear goona jechuudha. Sana booda okay goone sana booda as keessa baana jechuudha kunoo home irratti deebina jechuudha kunoo haala kanaan. Egaa amma waan amma dura search goone asirra qulqulleessinee jira jechuudha. Akka location keenya arganne jechuudha. Sana booda maal goona kunoo kubbarra sarara tuqaa sadii tagara harka mirgaa jirtu tana yeroo takka haala kanaan gadi tuqna jechuudha. Sana booda asitti kunoo new incognito tab kan jedhu kana yeroo takka gadi tuqna jechuudha. Kunoo isii tana jechuudha. Computeraan isoo ta'e new incognito window tab kan jedhu gadi tuqna jechuudha gamanatti jechuudha. Kun Google Chrome keessa irratti jechuudha. Sana booda kunoo isii tana haala kanaan gadi tuqne gubbarratti jechuudha. Kunoo haala kanaan barreessina jechuudha. paypal.com/e jenne haala kanaan barreessine search goona jechuudha. Haala kanaan kunoo egaa haala kanaan nu dhufa jechuudha. Haala kanaan yoo nu dhufe maal goona kunoo sign up for free tan jettanii yeroo takka haala kanaan gattuina jechuudha. Sana booda kunoo asitti jechuudha optionii lamatu nu dhufa jechuudha. Kunoo asitti personal account fi business account jechuudha. Kanaafuu nuti ka fayyadamnu business account waan ta'eef business account irra deefne kunoo gama gadhaan tan haala kanaan asirra gaddeefne jechuudha. Sana booda continue bakka jettan yeroo takka haala kanaan gattuina jechuudha. Sana booda haala argitan kanaan nu dhufa jechuudha. Egaa yeroo inni akka nu dhufe amma bakka kanatti maal goona Gmail keenya itti galchina jechuudha. Gmail qopheeffannee dhufne jechuudha. Egaa erga haala kanaan Gmail kiyya itti galche jechuudha maal godhaa continue bakka jettan yeroo takka haala kanaan gattuqa jechuudha. Egaa haala argitan kanaan Gmail kiyya fudhatee jira jechuudha. Kanaafuu amma asitti wannu hafu password dha jechuudha. Password kana yeroo itti galchinu small letter capital letter jechuudha kanneen eeggachaa itti galchuu qabna jechuudha. Egaa simboliiwwan fayyadamuu qabna. Simbolii jechuun hashtag fi mentioning keessa jiran akkasuma mallattoowwan simbolii achi keessa jiran hunda fayyadamuu qabna jechuudha. Akkasuma qubee gurguddaa fi qubee xixiqqaa fayyadamuu qabna jechuudha. Egaa mee anis ni barreessa jechuudha. Egaa kunoo haala argitan kanaan sadiinuu right naa godhanii jiran jechuudha. Kanaafuu strong password ta'uu qaba jedha PayPal jechuudha. Kanaafuu haala kanaan barreessan jechuudha. Egaa erga haala kanaan itti galchee maal godhaa continue godha jechuudha. Kunoo haala kanaan. Egaa amma Gmail kiyyaa fi password kiyya fudhatee jira jechuudha. Kanaafuu amma kunoo asitti jechuudha processiiwwan kanneen access goone sirriitti guunna jechuudha. Tartiibaan deemna jechuudha. Egaa bakka kanatti sirriitti na hordofuu hin dagatinaa isin jedha tartiibaan deemna jechuudha. Kanaafuu maal goona kunoo asirraa legal business name fi legal last name kan jedhu itti guunna jechuudha.
Egaa amma business contact kenna guunna jechuudha. Egaa maal goona kunoo maqaa kenna first name itti goona jechuudha. Maqaa keessan itti guutan jechuudha. Kunoo anis maqaa kiyya itti guuta jechuudha. Itti aanee ammas last name guunna jechuudha. Kunoo egaa last name is guuta jira. Itti aansee amma mootu business detail jechuudha. Legal business name jedha. Kanaafu legal business name keessan maqaa company keessanii yookaan immoo maqaa waan fayyadamtanii fakkeenyaaf YouTube yoo qabaattan Facebook yoo qabaattan isas gochuu ni dandeessan jechuudha. Homaa rakkoon qabu. Kanaafu isuma itti godha jechuudha. Kunoo fakkeenyaaf ani kunoo kunoo haala kanaan Shamsu Abbas jedhanii rakkoo hin qabu jechuudha. Egaa itti aansee ammas jechuudha business phone number jedha. Business phone number kenna itti goona jechuudha. Egaa lakkoofsa kana asitti kunoo bakka kanatti jechuudha lakkoofsa itti guunna jechuudha. Egaa koodii kana biyya jirtanitti jijjiiruu dandeessan jechuudha. Itoophiyaa yoo jiraattan Itoophiyaa irratti jijjiiruu dandeessan. Kunoo haala kanaan bakka nagatu hidhanii jechuudha. Itoophiyaa irratti jijjiiruu dandeessan. Biyya jirtan yoo bakkuma jirtan sanitti godhuu ni dandeessan. Uummata akka rakkoon qabu garuu warri Itoophiyaa jirtanis Itoophiyaa irratti gootan jechuudha. Kanaafuu ani bakka jiru irratti deebisa jechuudha. Anis kunoo biyya jirutti jechuudha. Egaa haala kanaan lakkoofsa kiyya itti guuta jira jechuudha. Sana booda gama gadhaan irratti kunoo PO box jedhamu. PO box kana yoo qabaattan poostaa jechuudha. Yoo qabaattan itti guutan jechuudha. Naannoo keessan yoo qabaattan jechuudha. Yoo hin qabaanne garuu rakkoo hin qabu. Maal gootanii lakkoofsuma digiitii 4 wayii itti galchitan jechuudha. Bakka poostaa kanatti jechuudha. Poostaadha wanti inni ergu tokko hin jiru. Kanaafuu rakkina tokko hin qabu. Fakkeenyaaf kunoo haaluma kanaan itti guuta. Isinis yoo qabaattan digiitii 4 wayii itti guutan jechuudha. Waan akka rakkoon qabu jechuudha. Itti aansee gama gadhaan irratti additional information kan jedhu ni jira jechuudha. Additional information kana irratti jechuudha warri Itoophiyaa jirtan Addis Ababa jettanii guutan jechuudha. Bakka jirtanii namoonni biyya biraa jirtan immoo magaalaa guddoo biyya jirtanii san itti guutan jechuudha. Fakkeenyaaf amma as jira Kaayiroo jira jechuudha. Haala kanaan itti guuta jechuudha. Egaa siitii jedha. Siitiinis Kaayiroodha. Egaa isinis haaluma kanaan bakka jirtanirra itti guutan jechuudha. Egaa itti aansee asitti Imireet jedha jechuudha. Imireetii kana yeroo takka haala kanaan bakka gattuudha jechuudha. Kanneen keessaa kunoo asitti Abu Dhabii kan jedhu kanarratti deebitan jechuudha. Haala kanaan Abu Dhabii kan jedhu irratti deebitan jechuudha. Sana booda gasiixanii asitti jechuudha primary currency jedha. Primary currency keessan asitti jechuudha ka barbaadanii deeffachuu dandeessa. Yoo feetan doolaara yookaan Austraaliyaa doolaar, British pound jedha, Canadian dollar jedha. Kanneen keessaa doolaaruma irra gootan jechuudha. Normaali doolaara irra gootan jechuudha. Sana booda erga haala kanaan guunnee kunoo asirraa hanga gadiitti tartiiban haala kanaan guunnee jirra jechuudha. Waa takka sodaa takka hin qabaatina. Hooma takka rakkoon qabu. Asitti jechuudha additional information ani magaalaa ofii keessa jiru Kaayiroo waan jiruuf siitiinis Kaayiroo waan taateef asumatti guutee jechuudha. Isin galee isin asitti mootu Imireet kan jedhu kana mootu dirqama Imireet waan jedheef Abu Dhabii irra deebisuu qabdan jechuudha. Isin galee kanaafuu rakkoo hin qabu. Foon nambarii mootu ani asitti ka Kaayiroo godhe jechuudha. Ka biyya keessa jiru ka Egypt jechuudha. Waan as jiru jechuudha. Isin mootu biyya jirtan san bakka jirtan sanii banatu qabdan jechuudha. Bakka jirtan sanitti jechuudha. Maaliif miseejiin achitti isin ergama waan ta'eef jechuudha. Kanaafuu isa irra deebistan koodii keessan jechuudha. Kunoo asitti isii tanallee irra deebisuu hin dagattan. Kunoo biyyoonni addunyaa hunduu asirra jiran jechuudha. Isa kana bakka jirtan irra deebiftanii sana booda biyya jirtanii san lakkoofsa biyya jirtanii san itti guutan jechuudha. Sana booda jechuudha. Salphaadha jechuudha. Kanaafuu haala kanaan itti fayyadamna jechuudha. Haala kanaan guunna isas jechuudha. Egaa isas guunnee jirra. Kanaafuu asitti kunoo legal business name kennas haala kanaan guunnee asiin geennee xumurree jirra jechuudha. Sana booda maal goona gama gadhaan irratti kunoo asitti haala kanaan check boxii tana keessa gaddu maarka goona jechuudha. Sana booda kunoo asitti steepii tokkoffaa xumurree jirra jechuudha. Kanaafuu maal goona egaa kabajamtootaa fi hordoftoota asiin geenne jirra. Egaa as geenne maal goona kunoo mallattoo tana akka naggattu hine individual tan jettan irratti deebifna jechuudha. Kunoo haala kanaa jechuudha. Sana booda ammas gadi siidhee jechuudha. Kunoo product or service keyword tan jettan yeroo takka haala kanaan isis gattu hine jechuudha. Asirratti jechuudha professional service jenne barreessine jechuudha. Kunoo haala kanaa jechuudha. Kunoo haguma kana barreessan isinis jechuudha.
haala kanaan yoo ani barreesse innuu ni fida jechuudha haguma kana barreessinaan kunoo isinii fida jechuudha inni jechuudha professional service tan jettanii yeroo takka haala kanaan itti gootan jechuudha egaa isinii fida jira asitti mootu jechuudha website optional kan jedhu kana website yoo qabaatan itti gootan yoo hin qabaanne optional waan ta'eef homa takka rakkoon qabu jechuudha sana booda erga haala kanaan gunne maal goona continue goona jechuudha ammas kunoo haala kana jechuudha bakka magariisa kana jechuudha egaa haala argitan kanaan asin geenne jira jechuudha step sadaffatirra geenne jira jechuudha kanaafuu maal goona asitti amma birthday keenya guunna jechuudha kunoo asitti day jedha kanaafuu today guyyaa lammataa ji'atti deebina gamanatti ji'a goona ji'a egaa april goone kunoo asitti mootu umrii keessan waggaa 18 ol gochuu qabdan waggaa 18 gadi gootanii hin guutina fakkeenyaaf jechuudha bara 1990 tak gabaabamatti jechuudha kunis gayaadha isinii galee 1990 hanga 1995 tti rakkoo hin qabu jechuudha haala kanaan itti guunna jechuudha itti aansee jechuudha nationality jedha nationality isin haala kanaan gattu hidhanii jechuudha Itoophiyaa gootan jechuudha egaa maal gootan xiyyeeffannoo guddaa kan qabu bakka kanatti kunoo amma jechuudha asitti identity document kan jedhu kan yeroo takka haala kanaan gattu inni kun jajjaba jechuudha isa kana jechuudha kanaafuu namoonni hedduun bakka kanatti yeroo hedduu jechuudha national ID irra godhan jechuudha national ID waliin fakkaatu waan ta'eef yeroo hunda jechuudha biyyoota addunyaa hundarratti dalaguu hin danda'u jechuudha professional ta'e jechuudha kanaafuu maal goona gadi siine passport bakka jedhu kanarra goona jechuudha kunoo haala kanaan passport keenyarra goona jechuudha sana booda erga passport goone kunoo asitti passport number nuun jedha jechuudha kanaafuu warri passport qabdan jechuudha passport numberii keessan asirratti galchitan jechuudha salphumatti jechuudha warri passport hin qabne mootu jechuudha warri ilaala warri passport hin qabne jechuudha kunoo asitti EP gootan qubee gurguddoodha jechuudha capital letter EP sana booda itti aansitanii lakkoofsa digitii 8 jechuudha lakkoofsuma digitii 8 wal keessa maytanii jechuudha kama fedhe haa ta'u lakkoofsa digitii 8 fakkeenyaaf 54 Sinigale 73 86 9 haala kanaan fakkeenyaaf digitii 6 jechuudha kun jechuudha takka 2 3 4 5 6 7 8 digitii 8 ta'uu qaba jechuudha kanaafuu haala kanaan digitii 8 itti guutan dursa garuu bakka kanatti wanni beeku qabdan EP tana tafuun dura jirtu tana EP tana jechuudha capital letter yookaan qubee gurguddaa gochuu qabdan jechuudha sana booda isinii fudhata shakkii tokko hin qabu jechuudha egaa erga haala kanaan guunne akkana ol siisina jechuudha kunoo haala kana ol siisina jechuudha home address jedha bakka kanatti jechuudha kunoo check boxii tana agartanii isii tana gattu hidhanii some as business jettanii guuttan kunoo haala kana jechuudha isii tana gattu hidhanii jechuudha maaliif haaluma kaanin akkuma dura guunnen sanuma fakkeessinee guunne jechuudha kanaafuu sana booda erga haala kanaan goone maal goona submit bakka jettanii yeroo takka haala kanaan gattu hidhanii jechuudha kunoo egaa kabajamtootaa fi hordoftoota haala kanaan akka ajaa'ibaa kanatti akkaawuntii verify ta'e banannee jirra jechuudha salphamatti osoo waa takka nu rakkifne jechuudha ka waan takka nama rakkifne jechuudha egaa erga haala kanaan dhufnee maal goona bakka kanatti jechuudha kunoo okay tan jettan yeroo takka haala kanaan gadtuine okay goona jechuudha sana booda kunoo haala argitan kanaan eeganuu dhufee maal goona akkana agarsiisna jechuudha kunoo asitti jechuudha egaa kunoo haala argitan kanaan egaa PayPal accounting kuni send money godhuu danda'a akkasuma mootu receive yookaan erguullee fudhachuullee ni danda'a jechuudha PayPal kuni salphamatti jechuudha kanaafuu mee amma wantoota nu hafe keessaa akkana agarsiisna jechuudha kunoo asitti jechuudha detailiiwwan lamaan tanniin qofatu nu hafe jechuudha kanaafuu isaan kanneen ni sirreessina jechuudha kunoo mee dursa asirra eegalla jechuudha kunoo confirm email address jedha jechuudha inni kuni murteessadha sirriitti murteessadha ka gad aanu mootu credit card fi debit card dirqama itti hin qabnu jechuudha asirratti jechuudha Sinigale irra guddaatti kan confirm godhuu qabnu Gmail keenya keessaa confirm godhuu qabna jechuudha. Kanaafuu erga haala kana asitti umuranne amma Gmail keenya keessa inni achirraa confirm yoo goone asirraa isaan kunniin ni badan jechuudha. Kanaafuu ka amma asirraa balleessuu qabnu ka sirreessuu qabnu jechuudha. Confirm email address kana jechuudha. Kanaafuu eessa dhayna as keessa akkana gadi baana jechuudha. As keessa guutumatti jechuudha. Sana booda eessa dhayna kuno as dhufna jechuudha. Gmail mobile keessan irra jiru bira dhayta jechuudha. Kuno Gmail keessan keessa jechuudha. Sana booda Gmail keenya haala kanaan gattuu jechuudha. Kuno asitti jechuudha PayPal service jira kanaafuu message asitti na dhufee jira jechuudha kanaafuu as keessa confirm godha jechuudha kuno haala bitaniin bakka kana gadi tuquudhaan kuno haala kanaan gadi tuqee asirraa confirm godha jechuudha sana booda erga asii confirm godhe booda
achirraa normally salphumatti asirraa jira jechuudha. Kunoo haala argitan kanaan asitti jechuudha. Password reefu ittiin baane sana asirratti galchee gama kunoo asitti jechuudha. Haala kanaan password kiyya haala kanaan itti galchee jechuudha. Sana booda kunoo confirm email address tan jettanii yeroo takka haala kanaan gadi tuqa jechuudha. Egaa kabajamtootaa fi hordoftoota keenya kunoo haala argitan kanaan waan hundaa xumuree jira jechuudha. Kanaafuu haala kanaan banattanii akka ajaa'ibaatti PayPal ajaa'ibaa fayyadamuu ni dandeessan isiniin jedha. Egaa namoonni mana keenyaaf haaraa taatan jechuudha. Subscribe osoo hin goone keessaa hin baay'ina isiniin jedha. Xumuree jira nagaa naa ta'a.